faayidaa dhabdanii mootummaa isin ari'ee mootummaa isin guise mootummaa nuti nu ari'e malee mootummaa nu ari'ine si galee ilaa hanga har'aa nu kadhachuu jirti si galee mootummaan nu ari'ine nuti yaaloo hottume mootummaan nu ari'ine ummanni Harargee gartee wanni inni ifirraan ciisu jiru gartee faarsee bulaa dhageeffachuun namoota faayidaan butaman dhageeffachuun warroottan gartee qabeenya isaanii tiifachuudhaaf akka namni wannan taane akka namni gartee tokkummaadhaan ka'ee mootummaa kanarra qabsaa'ee duran dhaabbanne gartee warra akka ummanni garteen tokkoomne obboleeyyan kiyya na dhageeffadha. Amma namni faayidaa ummataa waan jedhamu gubee gatee jira. Keessattuu diyaaspooraan biyya alaa tanaa galee si galee bilaaki galatoomi tanke diyaaspooraan biyya alaa tanaa galee abbaa qabeenyaa maal qabeenyaa jettanii isin jala horiitan wallaahi billaahi osoo Harargee guutuu lafarraa xaraganii irraan kaayyanne faayidaan isaanii deemnaaniif isaan faayidaa isaanii harkannaan bizinasiin isaanii irraan goonaaniif nam tokko irraan kaayyanne ummanni keenya akka waan maraatee akka waan tuqamee bakka faayidaa isaan qabne qofa oolaa jechuudha. Rabbi sodaadhaati. Rakkinni kun gaafa dura dhufuu deemu ana hangaasaa taayyee dubbachuu turree jechuudha. Dubbachuu turree jechuudha. Si galee dubbachuu turree jechuudha. Gaafa isin maal nuun jechaa turtan hattuu noggee hattuu waliif galtii hirmaatarra wallolti nuun jechuu turtan nuun hubanne. Eega gartee bineensi daabloos lafa qabatee dachii qabatee gosaan nama diigee gandaan nama diigee gartee kutaadhaan nama adda facaasee dubbiin isinii galtee jechuudha. Si galee jabina keenyaan irraa hafne malee wallaahi waan abbootiin keenya gaxuun kuran waan waraana bilisummaa Oromoo juukanaa fi waan abaa'oo jedhamu tanaaf alaabaa takkittii tanaaf jecha irraa hafne malee si galee bannee kaanee jechuudha. Bannee kaanee jechuudha. Ammallee waan amma dura Facebook irratti dubbadhu asirratti illee isinumaaf hin dubbadha. Mootummaan tokko hoggii hawaasa tokko cabsuu deemu waa sadiin cabsa. Tokkoffaa diinagdee isaa cabsa. Diinagdee isaa namni yoo diinagdeen cabe si galee namni yoo diinagdeen cabe lafaa ka'uu hin danda'u jechuudha. Waan nyaattee dhuyduu hin qabdu ilmaan si jalaa waan gartee gar sammuun teetuu gara si galtee qabsaa'uudha